السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورسوتا في كويمتوتا جنوتو بجلتار كمتن كيسان وكم يرسل نجاب فيها سنجد الحمد لله نبدا يفهم كده سنجا ودام سوري سنجد دوكات إسنا غابدي جرا كنافو يفهم سنجد أرجو وانا رويكي واسلبا وان كرا كلا لفيدا متنتو كبدي سن في شمرس تدي رس فيدا من دندما كراسل بعدن كبدي سن في وانتي سنو مالني يساو نتي شمر كنا مورونو كشنا كيس دلاين باي نوف ميجا ولا وانت سني كودي سني في سنين جدا كراسل بعدن اتدي بياجي تدو كفوزون دان اتدي يا باي كده مالا باي ميجاوا كنافو وانت سني مالني فيديو كاو سيسني وجدا اكا سني ميجاو فيديو جتشو وانت سنتو كفاني لومي ولما فاني أنا سكر وبي فدي جرجرو إذن أجرسيسا سكر مان كلامه إنجاج تشولا مان كلامه في بشان تقوى مفلكي سانجو مش اتباع يستني سكر في لومي مالي فكفايدا قوي تاني قرو نمني لومي برباني كان اتدا بلدا نمني لومي برباني مالفو نم توكو لومين جالتو تافولتي ودغاتو غرو يو لومين برباني اماراجين إسا كان إتمايتا لومي إيسته إسا كان إتمايتا إسلامان كان كيسا يشوف لأنه كان كيدي غرو أني لومي رجال الله مالفو نمني كمينو غراغرو ما قواويتاني نمنا كتوكو متي كانافو ور لومين جالني مالي تمكو قمتني داما إتما كايشو أنغرو لومي جالدا يروحدو أكتون دي بداني زنجده يشودا namata uf qawa namantaani fi qawa garuu sukkaari faayidaan isaa maaliif barbaachisaa yoo jettan ta'e gabaabsitu maal isinitti hima jechuudha. Ariifidha inni isa kana gurraacha xixiqqoo xiqqoolee kana argitanii ana manarraa qalleelchee jira baay'ee qaba ture duraan namni na beektan har'as ilaalaa burus suuta keessa fayyadamaa waan deemuuf jecha በጣም taariifidha jechuudha. Kanaafuu gawaan kana garuu xiqqoo ture jira wanta erga fayyadamuu eegalee anaaf bu'aa erga qabaatee booda isiniif dabarsuu barbaade maaliifi waan ofii irraa fayyadamee xiqqoo waxeetii arge achiin booda isiniif dabarsa malee zim jedhee akkanumatti isinii dabarsuuf faayidaa fi miti. Kanaafuu namni loomii hin barbaanne damma itti makaan isin jira. Okay. Garuu waan damma itti makuu damma kophaatti dibachuu jaaladha. Gin loomii itti maka. Loomii gimmaasha. Okay. Loomii gimmaasha akkatti ittiin maayitanii loomii baay'ee waan jaaladhuufi loomii yeroo hedduu yoo ni dibadha waan ta'eef loomiin hin jaaladhaan isinis akka filannoo keessanitti loomii namni jaalattan yoo jiraatan ta'e loomii itti makaa jechuudha. Garuu loomiin baay'ee ariifidha beekanii. Loomii ያው በጣም ታሪፍዳ ፉላ ነማሲን ቁልሌሳ ስኳር ቢ ሎሚ ወልቲ ቀሪ በጣም ታሪፍዳ የቹ ከናፉ ማልጎዳም አልገዳን ታሪፍዳ ወልቲ ከዛ በኋላ ማልጎዳ ዝኒ ፈካቴ ቢሻንቴ ቆይቲ ማካ ኮኖ ቢሻን ኮፔ ፈዴ ጅራ ዋንቴ ቢሻን አጥቆ ኢቲ ማካ kushina keessa jiru amma sa'aatiin keessaatti hirribaatiin mijoofne isiniif gisee kaanoo jechuudha. Kuno bishaan xiqqoo itti makan baay'isu ilaaltan isin akka ittiin baay'isu osoo hin taane xiqqoo. Yeroo kamiyyuu fayyadamtee sirraa isin mul'atu በጣም taariifidha. Waan taariifidha xiqqoo immoo waliif dabarsuun baay'ee mijaawaa jedhanii isinitti ibsan. Loomii yeroo hedduuf loomiin kun waa baay'eef mijaawwaadha. Keessa shamarree keenya ala keessa deddeemu jira. Keessa yookaan daa'ima qabaatee daa'ima hojii qaqqabattee ala keessa deddeemu jira. Isa lammaffaa immoo loomiin faayidaa guddaa qaba. Tokkoffaa bobaa keenyaaf illee baay'ee ariifidha. Lammaffaa ijoolleen ala keessa xarayidan ala keessa hojjetan walii galachuun viidiyoo yoo dhaggeeffatan ta'e morma keenya illee bataam taariifidha loomii dibadha. Loomii yeroo kamiyyuu nafa yoo dhiqatan ግማሹም akkanumatti murtanii morma kan kee jala riidee በጣም taariifidha. በጣም ቆሻሻ balleessa. Warroonni keessa hoo amma akka maayini ispree maal jedhamu maqaa isaan beekan kan fayyadaman tokko jira morma no jala fayyadu bobaa jala
Sasan ani fayyadamu garuu namoonni fayyadamta yoo jiraatan yoo sun gurraachisa. Akkasni gurraachisniif bobaa keessan kan loomiin fayyadama. Loomiin በጣም ታሪፍ ነው jechuudha. Loomiin waa hundaafuu በጣም ታሪፍ ነው. Loomii fayyadama. Yoo dibatte loomiin በጣም kiisa morma jala kisee nafa dhiqatan. Nafa dhiqatu osoo nafa dhiqanne dura maal gootan akkuma shinti beeti sentanii gimmaasha murtanii bobaa keessan jala gimmaasha akkana kanoo fudhattee gimmaasha bobaa kan kee jala lamaan si itti riida mishiri kuma itti gootee dhiiftaa itti riida sirriitti jechuudha ni riida kaza wala baay'ee harifi baay'ee qulqullina qaba annoo godhalee loomini baay'ee mijaawaadha jechuudha kanaafuu wanti isin godhuu qabdamaani seeraan dibachuu qabdanii itti rigachuu qabdan bobaa keessanii fi morma keessan jala mormi keessan ama fuula keessanii namoonni tokko fuula fi mormi garaagarummaa qabu jira maaliifuu tokkofa maaliifuu nuti amma keessa warri biyya hambaa keessa jiraannu kun oo'atu nama gurraachisa dhugaa dubbachuu yamte oo'atu nama gurraachisa garuu ati oo'a jettee gizee yoo qabdu wanti sun sirraa bada maaliifuu yoo giseen ka qabdu ta'e wanti hunduu sirraa bada kasanirraa hafee immoo akkaataa ati itti fayyadamteen ati qulqullina kan keetiin itti fayyadamnaan loomiin shittaa bobaas ni balleessa morma kee jalallee yoo itti rigetti gurraacha yoo akka ofirraa qabaatu ta'e ni balleessa ani waan fi kiyya fayyadamee isinittiin hima jechuudha yeroo dheerfaan hamma kananni ispree maarree kana fayyadaman bobaa jalafaa neeviyaa maamii garuu naaf barreessan komantii jalatti si warreetan ani fayyadamu isa isaan ምክንያቱም እንጃለዱስ ይፈየደሙስ namoonni fayyadamtan ni jirta waan ta'eef maal godhuu qabdan loomii qulqulleessaa irra deebi'aate sirriitti qulqulleessa jechuudha. Kanaanuu maal gootan sin fakkaate loomii keessa sirriitti itti riidan bobaa keessan morma keessan jala amma kunaanuu laal gurraacha hin qabaa sirraa xiqqoo kana suuta dhawaata yoo balleessite malee yeroo tokko hin badu finniisa kanas yoo qabaatte kunoo anuun hin qabaa amma badaa deeman jira malee ni inin qabu sontaan inin qaba arra duba kunniin hundi kaza wala mal gudu qabdan isin fakkaate loomii fayyadama loomiin በጣም taariifidha meekar sukkara sitti deebinaa leessi dhiifamana godha sayyalee isin baay'ee loomii fichee jechuudha kunu sukkara akkamitti dibattan harkuma keessanii tirriidan jechuudha kunu loomii in reading makanan tu ini fi tirriida jechuudha. Kaza kana tirriidanii maal gootan isin fakkaate sa'aatii gammaasha ofirra teessistan. Rakkoon qabu waan fuula isin balleessu akkasiin qabu waan fuula isin balleessu akkasiin hin qabu sa'aatii gammaasha ofirra teessistanii wanti kun dhiiraaf dhalaafis ni ta'a rakkoon qabu. Mush dubartii qofaa dhiiraafis ni ta'a rakkoo takka hin qabu jechuudha. Wanti sukkaara fi loomii qofa malee waan biraa waan qabu takka hin jiru. Girabicha dubartoota bichaa fi akka hin jenne warri dhiirallee godha geeffatante sagalee kiyyaa rakkoon qabu hin balleessa. Kanaafuu fayyadamaanis ni jira hundi keessanuu akka irra fayyadamtan namni hin qabaanis ni jira waan ofii kiyyaa fuudheetii yookiin immoo irra waan arge tokko
isiniif dabarsuuf immoo anaaf baay'ee mija'u waan ofirraa fayyadamaa ture xiqqoo viidiyoo isin hojjechuun bataam itti naa mija'uu dide amma yeroon irrafteedha jarris mana teetti innaa kasanirraa hafee jechuudha dalagaa walii wal qabate baay'ee isinirra badee osoo jamiran viidiyoo yoo hojjechuu qaatanis maaliif naa mija'uu dide akkasin isin jira turtii gaarii obbolee waan kan koo isin jaaladha bakka jirtanitti wanti keessan turtii gaarii warri maatiin haftaatan galatoomaa warri immoo maatiinaaf ta'uuf deemaa jirtanis akka dhuftanii akkanas himattanii isiniin jedha akkasuma wal jajjabeessaa ijoolleen teena wal jajjabeessaa bakka jirtanii isin jedha hundi keessanuu turtii gaarii dhiifama sagalee sanarratti baay'isee jira akka irraa fayyadamtan abdiin qaba argitanii guggugaa deema sa'aatii gimmaasha ofirra teessaa zabaalaa inni kadha abti booda waan ta'e dibadha akkasuma immoo qibaatii kanallee fayyadamaa shamarri shittaan qabu dabbasaa dabbataan ta'a garuu dhiira fida dalleen taa'antu kun aadi shittaan qabu waan ta'eef rakkoo takka hin qabu fayyadamaa shittaan qabu baay'ee naaf ta'e garuu maan jedhu baay'ee xiqqoo bitee ani saarawaa garuu xiqqootti fayyadamee ture shittaan qabu ariifidha akkasiniin jedha turtii gaarii obbolee walkiyyaa bakka jirtanitti akkas karaa gootanii naas hordoftanii inshaallah isiniin jedha abdiin isinirraa qaba kasanirraaf immoo wal jajjabeeffadhaa bakka jirtanitti turtii gaarii isiniin jedha